Nagaa Waaqayyo baraadha Waaqayyo isiniif haa ta'u akkam jirtu fayyaa keessanii naguma nagaa fudha galata Waaqayyo har'a wanta haaraa tokkoon isiniif dhihee dhufee isin fayyada maqaa Waaqayyootiin hundi keessanuu sheer koppiliinki walii godha walii daddabarsa isiniin jechuu barbaada. Warri batalaa mataa rifeensa baay'ee isin rakkise warri suuqirraa bittan suuqirraan bitina batalaa warri mana madaamii keessa hojjettan manumatti waan oriijinaalatti fayyadama. Qurufudii birrii kudhan jira. Qurufudii sana birrii kudhan isa shagamee jiru sana lamaan sana danfistanii bishaan qulqulluu kan dhugamuun jechuudha. Kan baambaa osoo hin taane kan haayilaandii sana keessaatiin ittiin danfistanii eddanni qorreen booddee wanta racca'u haayilaandiis ta'uu danda'a waanuma isiniif racca'u qodaa isaatti naqattanii itti raccatanii akka nama miicutti bishaan gootanii 30 daqiiqaa maasaajii gootu jechuudha. Sukkumtanii jechuudha. Haga isin irratti qooruu hin ta'a. Sana booda miicitanii ittumaan bultaniit guyyaa lammaffaatti miicattu jechuudha. Feestaalii fi fooxaadhaan hiitanii bultaniit hin lasallee hin dheeressallee hin biqilallee jechuudha. Dhugaa Waaqayyoon isiniin jedha. Kunoo qindimii kiyyallee jechuudha. Kunoo haga qindimii kiyyaaf kana fuulduratti lamataa arguu jirtanii immebeetii malaaxaan fakkaachaa ture. Kunoo akkuma argaa jirtan kan hin dheeressallee hin baay'isallee baay'isannaa isaa isinitti himuu hin danda'u. Immebeetiin bataami nama garramaa itti fayyadamaa isiniin jedha. Warri barbaaddan mana keessatti hojjetadhaa. Bataami xiqimii qaba isiniin jechuu barbaada. Lakunoo akkuma argaa jirtan malaaxaa ture mataan koo dhugaa Waaqaan isiniin jira. Batalaa fuuldurri isaa kun malaaxaan ture. Amma fakkeenyaaf qodaa isaan ilaalinaati ingirii waanuma qabu namni itti fayyadama. An kanatti fayyadame kun akkasumatti sana isaallee hin gattanii bishaan isaa wajjiniin kanuma isaatti gootu jechuudha. Kun amma keessaan fixe guutuu 2 ture nan fixe. Kun amma kana tafee jechuudha. Ji'a 3 walirraan kuttanii ittuma diddibattaniit musaajii ittiin gootu zeeyituuna oriijinaala isaa isatti fayyadamtu. Hanqabaatiin biraa gooqqabaatu kan jedhame hin fayyadamu jechuudha. Kun akkuma isinitti argaa jirtan kana kun qurufudiidha jechuudha. Qurufudii itti fayyadamaa isiniin jedha. Xiqimii irratti argitu isiniin jedha. Kun immoo qodaa isaa miti. Qodaa isaati akkanaa hin jenne dhiifama. Waan racca'uuf jecha kana maxxaradhee isiniin jedha. Waan akkatti kun akkasitti waan irracca'aa argaa jirtanii. Kun kana waan racca'uuf hin barbaadne malee qodaan isaa kana miti. Qurufudii qodaa haayilaandiittis naqxanii gochuu dandeessu. Sana booda akkatti musaajii irratti gootu jechuudha. 30 daqiiqaa isiniin jedheen jira. Innaa kanaafiyyuu warri batalaa mataa fuuldurri isaa isinirraa caccabee kuttaa argitan madaanitii meeqaa faarmaasii irraa warra bittan kun qurufudiin zalaalamiin umuun badu Itoophiyaas yoo galtan hin argattu waan ta'eef madaanitii tokko barsiiftan akkasumallee fuula keessa waan argitan yoo barsiistan booda rakkisaadha wayii sana dhabuu dandeessu waan ta'eef waan argitan baay'istanii fuula keessanis ittiin fayyadamina. Qoxxofaaf osoo hin ta'in waan manatti hojjetan tokko xiqimii qabaa jechuudha. Akkas isiniin jedha. Kanumaan qaba wanta haaraan qabu kan fuula immoo buguriis nan qaban ture isiniif hin maxxansa suura kiyyallee rakkoon qabu. Buguriin illee wanti tokko iyyuu natti hin jiru immebeetii jechuudha. Wanti tokko iyyuu jechuudha. Saabunaa qofaan fayyadama. Batalaa shaampootti hin fayyadamina. Saabunaa fayyadama. Warri buguriin siin balleesse fuula keessan jechuudha. Isatti fayyadamaa isiniin jedha. Akkasii kanumaan qaba wanta haaraan qabu garuu sheer koppiliinki walii godha. Bammebeetii sinuma xaqqama. Immebeetiin ani itti xaqqamame obboleewwan kiyyas akka itti xaqqamamtan hin barbaada. Bammebeetii sheer koppiliinki walii godha. Bammebeetii waan inni itti xaqqamame kana akkasiin hin dabarre jechuudha. Lakunoo dheerina isaa kiyuu jettu. Dheerinni isaa yoo hafu yabbina isaa fuuldura isaa batalaa የሴት ውበት ፀጉሯ ነው። ውበትሽ ጠጉር ነው። ውበትን keessan mataadhuma keessanii of qaqqaba. Kingeedha.
Sinin jaaladha turtii gaarii isiniif haa ta'u. Nan dagatiin ammoo. Kanaan duras komentii irratti waan gaarii isinii geetan homaayyuu komentii irratti qubee tokko illee otoo naan barreessin darbitanii warroonni naa kennitan garuu galatooma. Onni keessan keessatti dhaladhe onni keessan keessatti warri na kaawwattan galatooma teenkiyuu isiniin jedheera. Immebeetee namni na galateeffate nama tokko qofa viidiyoon ofii kiyya akkasitti dalagee jechuudha. Kanaafiyyuu maali warri kaan hin jirtanii? Namni immebeetee Maariyaamii jaalattan hin jirtanii? I don't care about nagarramtanii. Ciao. Massalaama turtii gaarii isiniif haa ta'u. Sinin jaaladha. Viidiyoo dheeressuun jaaladhu. Chish.